maatii ta'uuf uumamee diina ta'uuf isa kaate irraan gadee seexanaarra dhoqqee cubbuun mucucaate uumama uumaa isa uume seera uumaas dagate qooda waan dhorkameef dhorkuu cubbuuf kufee harka laate akka dhabe addunyaan golgaa dukkanaa uffate beekumsatti fakkaatee muka jireenyaa tuffatee muka beekumsa hin taaneef beekumsa hin taaneef muka beekumsaa nyaate gowwomsaa seexanaatiin duuti ilmoo namaa nyaate dabalata barbaacha waan qabu harcaafatee hanqina manamummaa jilba dhaabbii foollate kufaatii dhala namaaf abuurraa abuurratee qullaa isaa dhoksuuf qullaa guuggate sardama gara du'aa jiruu cubbuun tirate ulfinaaf eenyummaa isaa cubbuudhaan cubbuuf gate addaam inni jalqabaa jiraataa du'aaf laate du'a hidda isaa dhaalchisee hojii isaa irraa galfate cubbuun isaa du'a dhalee ija du'aa godhate hortee cubbuu horatee du'ee du'atti laate addaam inni jalqabaa jiraataa du'aaf laate du'a hidda isaa dhaalchisee hojii isaa irraa galfate cubbuun isaa du'a dhalee ija du'aa godhate hortee cubbuu horatee du'ee du'atti laate gatuudhaaf waan hin uumneef uumtee gatuu hin dandeenye bittinnaa uumaatii kee waaqa garaan sin teenye isa uumama dura uumama yaadaan qabde dagattee ati hin dhiisne nama boomii kee cabse eessa jirtaa gaafatta callistee gadi hin dhiisne qooda badii namootaa atis badii hin deebifne ijaarsa cubbuun ijaare fayyisuu keen ittisne marartee akka malee ofiyyuu ati waan kenne tokkicha macca oolchuuf tokkicha ofii of kenne orma firadhan jenne yihudiidhaaf giriikii nama hundumaaf dhuftee qoodiinsa hin beektuu matii namnillee hojii isaatiin silayyuun fayyuuf malee ani immoo ofii kootiin qomoonuu fagoon ture silaas seerroorra Israa'el lubbuun fayyisuuf malee ani immoo isumaafuu sanyiidhaan orman ture orma diina waaqayyoo muka ejersa diidaa adamee jirmatti hin jirre tolan du'attarreedha hiixattee na butattee na oolchuudhaaf abiddaa keenyan diinummaa diigde harkisni keetii addaa hiixattee na butattee na oolchuudhaaf abiddaa keenyan diinummaa diigde harkisni keetii addaa gabaa lubbuutti lubbuuf lubbuu gurgurte gatii lubbuu kaffaltee lubbuudhaan lubbuu bitte hangafummaa fudhattee obbolaa baay'ifatte qalamtee dhiiga keetiin saba waaqayyoof bitte jaalalatti kagoote facaatee biqilfatte duutee jiraachifatte araaraan murtii moote jaalalatti kagoote facaatee biqilfatte duutee jiraachifatte araaraan murtii moote gooftummaa keetti dhiiste akka garbaa ergaramte ulfina qixa abbaa namootaaf jecha dhiiste qaanfannaa tokko malee anaaf qullaa dhaabatte ilma mootii ta'uu kee jaalala koof dagatte reebamtee caccabsamtee cunqursaan cinqaarfamtee ba'aa koo narraa baatte fannoo iddoo koo naa yaabde jaalala koof miidhamte jaalalaaf aarsaa taate waaqa nama taate uumaa koo uumama taate dhiifama dhiigaan dhufeen cubbamaa luba goote waaqa nama taate uumaa koo uumama taate dhiifama dhiigaan dhufeen cubbamaa luba goote godaansa barbaacha koof godaannisa horattee madda koos na deebisuuf madaamee qanaa baatte hadhaa'ina qabsoo keen jiruu koo meessite ana dhukkuba koon beekneef ati qoricha naa taate ofiif miti anaaf jecha anaan miti of miite ana dhukkuba koon beekneef ati qoricha naa taate ofiif miti anaaf jecha anaan miti of miite onne suphitee duufaan kaastee hirkistee nagaa dhabu abbaa nagaan namaaf nagaa deebiste sooressa araaraati gidduu galtee araarsite caccabaaf bututaa jiru ofii cabdee suphite dirmammaa dirra keen dirra koo qixxeessite raakamaaf raafama keen raafamuu na oolchite aarsaa jaalalaa cimaan ofii keenaaf kennite miixuu fannoo gubbaadhaan deebistee na argite hiraarfama jiruu keen jireenya koo tolchite miixuu fannoo gubbaadhaan deebistee na argite hiraarfama jiruu keen jireenya koo tolchite erbee ciccitaa seenaa jalqabdee jalqabsiiste wixinee koo tolchite dhuma koo bareechite gatii koo hunduma isaa dhamaatee narraa baaste nama naan malle sanaaf ayyaana kee naaf laatte gatii koo hunduma isaa dhamaatee narraa baaste nama naan malle sanaaf ayyaana kee naaf laatte ilmicha mudaan qabne yesuus hoolaa waaqayyoo bifa garbummaa uffachuun mootiif mitiin waallaayyoo balleessaa koo hunda baattee fannoo irratti naa baatee cubbuu malee otoo jirtu naaf jecha cubbuu taatee abaarsa koo fudhattee isa hojjette naaf laattee abaarsa koo fudhattee isa hojjedhe ofii kee isa hojjette naaf laattee iddoo natti jijjiirte anaan ayyaanaan na ijaarte abaarsa koo fudhattee
jireenya koo eebbistee san hojjedhe ofii keessa hojjette naaf laatte iddoo natti jijjiirte ayyaana kee naaf laatte dhiqannaa lammaffaa dhalachuun ani sirraan dhaladhe qulqullummaan gonfadhe eenyummaaraan argadhe ayyaana keen ayyaaname mucummaa kennaadhaan fudhe jaalala keen jaalatameen jaalala eenyummaa godhe amala keetti guddachuuf sanyii keen sirraa qooddadhe maatii kee ta'ee sitti hafuuf hafuuraan sirraan dhaladhe si wajjiniin akkanafuuf dhiigaanan mallatteeffame qabsiisaaf akkanaaf ta'uuf hafuuraanan chaappeffame kiristoosiif misirritti abbaafis mucaan jedhame cidha hoolichaa hirmaachuuf anaaf ulaagaan guutame guyyaa ulfinaa sanaaf ulfinaanan kaa'ame mudaa malee akkan ta'uuf ayyaanni naaf kenname kanaafan akkas jedha qoloo qajeelummaa koo yesuus qulqullummaa koo uffata ayyaana koo simboo koo miidhaga koo faarfannaaf lallaba koo haasaa koo adeemsa koo sababa boqonnaa koo nagaa koo tasgabbii koo argannoo araara koo jiruun kee jireenya koo aarsaa olaa faasikaa koo luba bara baraa koo markaba kakuu haaraa yaabbannaa coomsa koo fureedhaaf fayyina koo humna koo ogummaa koo jaalalli akka garaa koo hiriyaa koo aantii koo sin jaalladha michuu koo yesuus waan hundumaa koo